imala keenya Finfinnee irraa kaanee gara magaalaa Adaamaatti taasisnee mana artistiin Hoboo Banaa maatii isaa biratti argamee kan jirru. Baga geessan. Radiibuudhaan hordoftoota amantaa musliimaatiin baga ayyaana Idil Fixr kan akka lakkoofsa jiraatti bara 1445ffaatiin nagaan itti isin geessin jenna. Daandii qabsoo kalee deemtee hojii warraaqsa fatti gootee hin dagannee uleete fuudhee takka lafaatti gatiin dhiifne. Ollaa gaarii qabu, firoota gaarii qabu, hobummaan ittiin dhagahamne. Egaan namni hoggaanii fi biyyaaf sabaaf waa dalage akkasitti hogguma hundaa sabaan marfama. Asi itti gaafatamtuun dhimma dubartootaa tana nuun jeen seenne maal hajamtan jenna nu kun cufti jaarsa firraa hinnee jirra amma immoo dhimmi dubartoota akka laalee jaarsa nuuf godhu barbaannaa. Maaliif hiitan jettee isin hin gaafanne isin? Tanuma uffatanii jiran irratti tafayyaa rabbi siif haa godhu umma akkuma aadaa Oromootti gaggaabii nama uffisa Oromoo kuni tafayyaa rabbi siif haa godhu fayyaa isaa rabbi si haa uffisu. Mee yeroo san hoggaa dheeytanii iyyattan san jaarsi isinii argameetu. Eessituu nutu hin qabnu jedhanii. Haalli kiyya akkuma agartu kanarra jira. ربي في قلنا يا الحمد لله. عديو كم جرتا كم كميسي جرتو عديو كم جرتا كم حتاي جرتو dubartii tana mirga dubartootaa janii jaasan qabani mirgi dubartootaa kan eegamu jaarsa akkatti gootaniif hin fideen jee. Waan biraamoo dhaamsa abbaan kiyya dhaame tokkummaa keessan jabeeffadhaa kan jedhu isa hin dagatinaa jechuu barbaada. Warra ayyaana kana keessa Idil Fixrii tana akka gaariitti gaggeeffate Rabbi sinaa godhu. Warra milkaa'e Rabbi sinaa godhu. Birrii 400 waan ittiin binnu dhabne waan qabatamaa jechuudha. Qarshii 400. Har'a haati kun imimma gaafa san akkasitti boo'in beeku. Mataan dhukkube dhugaa dubbachuudha. Dhaamsin kiyya takkummaadha. Takkummaa kana waan gariin jiru beeytanii takkummaan waan hundaa qabeenyallee humnallee qawwee caaltullee kanaafuu takkummaa isaanii haa jabeessanii wal haa jaalataniin jedhaa wal deeggaraa wal cinaa dhaabbadhaa yaa Oromoo wal malee. Maal qabna? Osoo uummanni Oromoo jiru ani isii dhabuudha baay'ee ulfaata.